warra biyya Ingiliisiin gootiyye biyya gurguddate tan. Tana hoo taasii qonna qottu tana hoo maangoon moo jaratu birrii ni tan. Tanniin tammoo warri Ingiliis birrii hitatanii bakkanatti du'aa ishaa itti gootanii biyya qonni bakka maraa ija tokko laala wallahi ka biyya keessa jiruu fi kaala jirullee. Yoo barbaadde birrii kee bishaanitti naqanaa. Sirriin godhan du'aa birrii ni miti yaaki. Baal gooti. Rabbiin akka ofii fedha goota rabbiin. Akka tammootiin tartiibaan nama keettu kanaa miti. Akkati miizaana garii namaa keettuu fi akki rabbi miizaana qabu tokko miti. Siigala. Sibiratti namni jaleen namni ammootiin uffata hin qabne namni ammootiin caammaan isaa ajaayaa sibiratti mana keelleen seenu haasa'uun isaallee hin fudhatamu. Siigala. Mana illeen seensiftu nyaatallee alatti kennitaaf. Mana seensiftu alatti kennitaa nyaatallee haasa'allee irraan fuutu salaamallee irratti hin qaraatu akka keetitti. Rabbi biraa yookaan namni sun rabbi biraa waa qabaa dhageette. Nama santu rabbi biraa waa qaba rubba matfuu injee nabi nama hedduudha namni karatti deeffamu barriitti deeffamu. Barri yoo inni hanqaaqa'u alatti waa itti kennanii nyaatallee dhugaatiillee itti kennanii salaamatti kor jalaa qabanii achiin ari'an. Karabbi biraa inni loo abarrahu alallahi osoo rabbi irratti ammoo loo aqsama alallahi la abarrahu jee nabi osoo inni rabbi irratti kakatee rabbi kakuu isaa san qulqulleessu. Kana jee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbi sirrii kee ilaalaaf dhoo caammaa isaan dhaatiin kun ammootiin uffanni isaallee dhaya akkanan jedhu rabbi ati ammootiin illaa maranni quraanni rabbi keessatti dubbate maranni lama dhibee badanaa dhibee qaamaatii fi dhibee qalbii jedha. Dhibee qalbiillee rabbi nu dhukkusi. Dhibee qaamaallee rabbi nu dhukkusi. Karaa sirrii irra deemu warra karaa sirrii irra deemu rabbi nu horu. Warra karaa sirrii irra deemu rabbi nu horu. Qajeeluma irratti rabbi nu haa ajjeesu. Karaa makaan irratti rabbi nu haa ajjeesu. Diin irratti rabbi nu haa ajjeesu. Garuu teenna tana taasii ammootiin aduun fixu tanallee oorruu keessatti ilaali labeetiyyaa. Ileele ijoollee oorruu keessatti fiidhamaa jirtu ila takkaa boottiin irraan bahin. Tagiraafiin asirraa lafan kaa'amii sallaa. Tadongoraan asirraa lafan kaa'amii sanillee du'aayii godhaa fi sheekota. Sheekota kiyyata biyya keessaa tanallee yaadadha labeetiyyaa. Wallaahi yaadadha. Waan ijoollee sammitu yaa Allahu. Waan ijoollee Oromoo yaa Allahu. Waan ijoollee baadiyyaa keessa jirtu yaa Allahu. Taqonni dhibeessa yaa Allahu. Taagarraa boottiin irraan bahinsa yaa Allahu. Taagarraa giraafiin asirraan bu'insa yaa Allahu. Taagarraa nooheen asirraan bu'insa yaa Allahu. Ijoollee ala keessatti ammoo qixxaa nyaattusa yaa Allahu. Aduu teessa teettee qixxaa nyaattusa yaa Allahu. Ijoollee qixxaa ammoo feestaalaan guduunfattee deemtusa yaa Allahu. Ijoollee hadaamii jalatti qixxaa nyaattusa yaa Allahu. Sanillee du'aayii godhaa sheeka. Maali jennaan warruma Ameerikaatii fi Ingiliis bichaa yommootiin du'aa illee itti roobsinaa tanniin illee itti roobsa. Ka Ingiliis itti roobsinaa jechuun miti waanyoo miti lafeedhaan xiyyata biyya keessaa yaadadha. Ta Ingiliis ammoo birrii furdaa kenniti jarri ta Ameerikaa birrii furdaa kenniti mana faa nama ijaartii jara gariin sheekalaa. Tunniin bayyaalatti lafeetiyyaa. Tanniin illee godhiyatti waayidatu habaatu haal godhati birrii gara haal godhati rabbii jedhi haal godha duriyaa. Duniyaa fi godhanii sirrii godhanii du'aayi. Homaa duniyaa dhiise boo duniyaa biraa ka'an. Yoo sirriin jiraatti laa. Tunniin ta'asii sirrii qabdu tawaan ammootiin sima jaalatti tunniin illee yaashee gagiyyaa bara waan sii gootu dhabde malee. Ati duniyaa duuka deebi sirrii duuka deebi. Gadaa duraanii namni surree laalle sirrii laalle. Gadaa duraanii namni kaayoo namaa laalle kiyyoo namaa laalle gadaa tana kiyyoo laalti namni. Sheekaallee kana jalan fiigin abbama qabeenyaa jalan fiigin ati lubbuuti. Diinii ammoo akkuma jirtu diinii abboo quraana kitaaba rabbi hadiisa rabbi Dini duubaan kan mootiin ilmi duubaan ammoo duniyaan jirti. Fiigin lafeetiyyaa. Shiigalaatam. Warra diyaasboora rabbi barakaa isinii haa godhu isinillee. Wallaahi rabbi barakaa isinii haa godhu isinillee. Rabbi ol isinii haa fuudhu isinillee. Haal goreeba godhaa jirra yaaki. Akkanatti abbootiin sirrii karaa keessa alaaqaa rabbi olii qabadhu. Achitti hidhadhu. Garratti hidhamuu qabdi alaaqaa rabbitti hidhadhu. Achi du'aayii godhu imimmaan buusii kadhadhu. Akkatti rabbi suurii yoo kadhatte asraa deebiitti si jedhu. Takkaa rabbiin gaafannee irraan dhabnee dhageette. Ammallee rabbi irraa ammootiin nama dhabu rabbi nuu godhe. Ammallee rabbi irraan dhabnu inshaAllah rabbi nuu kenna. Waan kadhanne mara rabbi nuu haa dhabu. Waan nuti suurii kadhanne asraa deebii rabbi itti nuu haa kennu. Asraa kadhannee magriba deebii itti nuu haa kennu. Magriba kadhannee shaayii rabbi deebii itti nuu haa kennu. Xiqqoo fi guddoollee nambisinii garraa milkoota rabbi nuu haa jedhu. Tagaranaallee baatan rabbi nuu haa jedhu. Booqatanallee baatan rabbi nuu haa jedhu. Booyii tanallee baatan rabbi nuu haa jedhu. Sirrii namaa laalta rabbii kiyya. Fuulan laatu rabbii kiyya. Uffatan laatu kofiyyaan laatu rabbii kiyya. Funyaan baxxattan jettu rabbii kiyya. Afaan akkana micciiraftan jettu rabbii kiyya. Iji kana xixiqqaatta namaan hin jettu rabbii kiyya. Suuraan laatu rabbii kiyya. Si galaatam. Bareeduma namaa ammootiin laatu fokkina namaa laatu. Osoo ammootiin ka gurraachina laaltu taate waashii gaafsa rasuulli rabbii madiinaa araan osoo namni kan diinii kana keessan seenu nama bareedaa malee diinii kana keessa seenuun hin jiru osoo jedhani waashii fa'aatuun seenne waashiin gurraachi fa'a. Sigala waashii namzaan ajjeesisu. Sigala osoo gaafa rasuulli rabbii waashii ammootiin
كأمو مدينة نمني قراتي إسلام ما كيسان سينو يعني رسول ربي أبوتي مكة كأري التات مدينة كأري التات نما قراتي إسلام ما قال بروي كنا كيسا يبا أري جت شوار أنا ولين دام ما قال مالي نما قراتي ما أري جت شوار سلام كذا يوسف ويا جبر ربي قراتي أكاسي بدينين كنا دين إسلام ما را إسلام ما تدبرت كان قراتي جت كان دي منجت إن الله ينظر إلى قلوبكم لا ينظر إلى موت إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن الله ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم gara dalagaa fi qalbii teessanii laala bareedu mallaal gara uffata keessanii laalu gara caammaa keessanii laalu kun boottii qabaa dalagaan isaa ol hin dhayitu rabbi jedhu tunti ko hafuurri boottiin isaa hafuura qaba rabbi jedhu wallahi billa keeniyaa isaa hafuura qabdi rabbi jedhu wallahi akka kana bar dubbiin sii galte qaal kun uffata bareeda uffata suufa uffata turkii uffata rabbi siin jedhu wallahi kun kana teeraan jalaa bareeda rabbi siin jedhu caabbaan isaa bareeda hafuurri dhoyitu rabbi siin jedhu sii galaatam qooda rabbiin akka ofii fedhe qooda rabbiin akka tammatamootiin tartiibaan nama keettu kanaaf iti akkati miizaana garii namaa keettuu fi akki rabbi miizaana qabu tokko miti. Sigala sibiratti namni jaleen namni ammootiin uffata hin qabne namni ammootiin caammaan isaa ajaayaa sibiratti mana keelleen seenu haasa'uun isaallee fudhatamu. Sigala mana illee seensiftu nyaatallee alatti kennitaaf mana seensiftu alatti kennitaa nyaatallee haasa'ullee irraan fuutu salaamallee irratti hin qaraatu akka keetitti rabbi biraa yookaan namni sun rabbi biraa waa qabaa dhageette. Nama santu rabbi biraa waa qaba rubba madfuu injee nabi nama hedduudha namni karatti deeffamu barriitti deeffamu. Barri yoo inni hanqaaqa'u alatti waa itti kennanii nyaatallee dhugaatiillee itti kennanii salaamatti kor jalaa qabanii achiin ari'an karabbi biraa inni loo abarrahu alallahi osoo rabbi irratti ammoo loo aqsama alallahi la abarrahu jee nabi kee osoo inni rabbi irratti kakatee rabbi kakuu isaa san qulqulleessu gara jee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbi sirrii kee ilaalaaf loo caammaa isaan dhaati dhuka ammootiin uffanni isaallee dhaya akkanan jedhu rabbi ati ammootiin illaa maranni quraanni rabbi keessatti dubbate maranni lama dhibee badanaa dhibee qaamaatii fi dhibee qalbii jaa dhibee qalbiillee rabbi nu dhukkubsi dhibee qaamaallee rabbi nu dhukkubsi karaa sirrii irra deemu warra karaa sirrii irra deemu rabbi nu horu warra karaa sirrii irra deemu rabbi nu horu qajeeluma irratti rabbi nu haa ajjeesu karaa magana irratti rabbi nu haa ajjeesu diin irratti rabbi nu haa ajjeesu lafee dhantiyya warra hamilee barbaadan hamileen gaarii isinii haa baatu dhiirrillee hamilee gaarii barbaaddaa hamileen gaarii isinii haa baatu ati nama gaarii ta'e dubartii hamilee gaarii barbaaddaa hamileen gaarii isinii haa baatu diyaasbooraa ala jirtu ati waan gaarii ta'e waan gaarii argatta sii galaatam ka waggaa 25 illee mafuudhi diyaasbooraa biyya alaa sokaan oliin as galte ijoollee dhabne jedhe durba dhabne jedhe maalitti dhabda yaaki hin jirti ijoollee osoo akka garii namaatti ammootiin soidee keessaa baane jedhe aga televijiina keessa mara soqaniitiitti ammoo hin fuudhu talafaa waliin ga'ee televijiina keessa soquttisiin ijoolleen hin jirti yaaki dhaabata qabdullee hin jirti mafuudhu sii gala akkasitti keessaa baata lafeetiyya haruma ammootiin injaarsi waggaa ammootiin waggaa 50 waggaa 60 illee diyaasbooraa jedhanii ingilizii dhufe ameerikaa dhufe ijoollee manamni ammootiin sukkaaraaf suuqitti ergatullee ilaali akkasiiba ijoollee manamni ammootiin saamunaa nuubiti yaadii abboo ijoollee xixiqqoo abboo suuqitti ergatillee kanallee malaalay maal goota yaaki mana baalaa saanaatti durallee dhaabata ijoollee mana baalaa saanaatti gadi baatu bee ijoollee xixiqqoo maal goota bee ijoollee yaadan qabdu meetun shaayii sii dhabdi moo ammootiin maal goota Aki ammoo bilchaataa namaa tayyati nama hagana geettu taatee ati ammoo birrii qabdeetti ammoo akka barbaadden godhatin ingilizii kanaa dhufe ameerikaa kanaa dhufetti akka barbaadden godhatin makiinaa dhabdee balaa saanaatti ijoollee namni saamunaa fi ergatee suuqitti ergatellee ijoollee xixiqqoo laaltaatan ni laaltaame amma ijoolleen tun yaada wayii qabdi shaayii sii dambesti ijoollee namni saamunaaf suuqitti ergatellee imala yaaqi ijoollee gaheettii fuudhi ijoollee bilchaattuu fuudhi ijoollee sammuun isii bilchaattuu fuudhi yaaqi hammootiin si waliin jiraachuu dandeettu ta'u bultii teessii qabuu dandeettu Ki akkanumatti illee waa bal'isaa yaada isa. Rabbi ammoo kaayoo mara walitti isinii haa qabu rabbi umrii nu haa dheeresu umrii keenya keessa barakaa rabbi haa qabu riskii teenya bal'oo rabbi haa godhu riskii teenya keessa barakaa rabbi haa qabu waasida rabbi nurra haa qabu waanjoo rabbi nurra haa qabu fala rabbi nurra haa qabu diigamaa rabbi nurra haa qabu diigamtuu rabbi nurra haa qabu obbo qoraafamaa rabbi nurra haa qabu qoraafamtuu hamaa rabbi nurra haa qabu raafamtuu rabbi nurra haa qabu waan nuti fagoo jenne qaluu rabbi haa taa'isu waan nuti ammootiin bitaa jenne mirga rabbi haa taa'isu ol fuudhee rabbi kan nun deebisin nu mul'isee rabbi nu dheesin nu dubbachiisee rabbi nu jal'isiisin safaa gaarii nu raabee safaa badduu rabbi nu dhaabin keeri irratti rabbi nu haa jiraachisu keeri irratti nama wal argu rabbi nu haa godhu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh anillee reediyoo abbaa maatii miti kakarakaa malee hojjetu inni gala isinumaaf jechaan ifaanyee akkana maalii jenna inshaallah biiroo wayiillee gara biraatti banuu henna inshallah sunillee